Firmi afurii si gaafadha. Afranni yoo deebistu taate kaardii abbaa dhibbaan si shallama. Hayyee. Gaafiin dura akkanatti. Harmallaa jechuun afaan Amaaraatti maal jechuudha? Kan sadaffaadha. Harmallaa jechuun afaan Amaaraatti maali? Harmallaa jechuun akkam isaabi nagaa? Nagaa fayyaa alhamdulillah. Eenyu sin jedhama? Jaafar Muhammadin jedhama. Jaafar gaafii si gaafadha ajjamaadha? Uma tokkoon qabu. Gaafii kana yoo kan deebistu taate kaardii abbaa dhibbaatti qabda. Gaafiin dura akkanatti. Harmallaa jechuun afaan Amaaraatti maali? Tuuteelesh. Gaafiin si gaafadha gaafii yoo kan deebistu taate kaardii abbaa dhibbaatiin si shallama. Eshi gaafadhu bakka. Harmallaa jechuun afaan Amaaraatti maali? Gaafiin dura akkanatti. Harmallaa jechuun afaan Amaaraatti maali? Harmallaa jechuun afaan Amaaraatti maali? Harmallaa jechuun afaan Amaaraatti. Amma gaafii afuraffaatti si gaafadha. Harmallaa jechuun afaan Amaaraatti maali ni beektanii? Afaan Oromoo ni beekna malee Amaaraan ni beekna. Afaan Amaaraatiin harmallaa jechuun maali? Dafaa kanatti. Harmallaa jechuun afaan Amaaraatti maali? Harmallaa jechuun nama harmallaa afaan Oromootiin dhagee malee afaan Amaaraatiin harmallaa jechuun kana hin dhageenye. Beekuun. Beektu yaani beekuun harmallaa afaan Oromootiin beekamu. Oromoo beektu malee afaan Amaaraatiin beekuun. Hin dandeessu jechuudha. Sirriitti bira. Waraa kun ulfaataadha. Ulfaataadha. Harmallaa jechuudha. Harmallaa yoo jedhamu akka Oromootti nama wayim jaarsa heerumee dhalaa heerumtee baatee jechuudha. Afaan Amaaraatti yoo gizee hiikamu akka uummata isaanitti akkamime maali jechuudha? Girlfriendii jaaniin akka Ingiliffatti tanarra na dabrin beekoni. Afaan Amaaraaf beeku. Okay, gaafii lammaatti si jechuun kana jiru. Jechuun harmallaa jechuun baalaatiidhaan yalallee maalan no. Gen wanti qaba jecha gabaajee qaba isaanittis wanni ni jira. Afaan isaaniitti jecha isaaniitti immoo baay'ee hin jiru kun afaan Amaaraa jechuun ni jiraate fakkaanne harmallaa jennee fudhachuu dandeenya. Jechuun an akka kiyyatti gaa. Okay, daawwattoota. Maal jechuudha? Harmallaa jechuun tuuteelesh wayis? Najala bade yaw maal jeete tuuteelesh maal jaama seete afaan Amaaraatti waan jiru natti fakkaatu afaan Amaaraatiin harmallaa on qaban isaanii. Harmallaa beeku. Beeku. Harmallaa beeku. Naadara beeku. Gaafii bira kun naadara. Mali harmallaa jechuun beeku wala dinde. Harmallaa jechuun nama bakka heerumee beechuun afaan Amaaraatiin dandeenya. Gaafii lammataa kanatti. Oromoonya beekna. Oromoonya gaafachuu jira bara. Afaan Amaaraatti maali? Nama heerumee galee jechuudha. Nama heerumee? Galee. Okay. Gaafii xiyyeetanii isin gaafadha irraa lama deebisanii sadin deebisanii kanaaf kaardii dhibbaan argannee galata. Gaafiin afuraffaa akkanatti. Killeen lukkuu dhale moo lukkuutu killee dhalee? Bakka takkatti killeetu lukkuu dhale. Bakka takkatti immoo lukkuutu killee dhale. Aachaadha jechuudha isaan lamaanuu. Walqixa aachaadha. Takkaaf takka. Takka ol lalanga. Takka ol lala. Takka ol lalani. Killeen lukkuu dhalteeti? Akkam isla? Killeen lukkuun ni dhalte. Lukkuunis killee dhalte. Aachaa ba'an jechuudha. Takkaaf takka ol lalan. Saniifuu walqixa jechuudha. Killeetu lukkuu dhale moo lukkuutu killee dhale? Lukkuutu killee dhale. Akkamitti? Egaa lukkuutu killee dhale. Lukkuutu killee dhale malee killee lukkuun dhaltu. Killeen booda deebitee lukkuu taatee. Dura killeetu lukkuu dhale moo amma lukkuutu killee dhale? Walumaa galatti immoo
Lukkuun killee dhalti. Killee lukkuu dhalti deebitee. Isaan lameen wal qixa jechuudha. Okay. Galatoomi gaaffii deebii keenyaa deebisuudhaaf killeetu lukkuu dhale moo gaaffii lammataa killeetu lukkuu dhale moo lukkuutu killee dhale? Lukkuutu killee dhale. Akkamitti? Akkitti dhalte moo? Horumaan qabateeti. Horumaan qabateeti. Isin killee dhalte. Killeen deebite maa lukkuu dhalte. Amma bara killeenis lukkuu dhalte. Dura ishii eenyu dhale? Dura moo? Dura lukkuu dhalte. Akkamii dhaloo dandeesse amma lukkuun? Akkitti hin diite moo? Horumaa qabatee dhalte. Hayyee. Gaaffii lammataa lukkuutu killee dhale moo killeetu lukkuu dhale? Lukkuutu killee dhala malee killeen akkamiin lukkuu dhalti? Akkamitti? Lukkuun killee dhaltee killeen sun lukkuma akkasii taatee dhalti malee akka lukkuu dhaltu haa godhu lukkuma tana. Lukkuma tanaatu akka killeen sun lukkuu dhaltu godha malee osoo killeen lukkuu dhaltee killeen sun eessaa jirti yoo lukkuun hin jiraan. Killee tana lukkuun dhalteeti. Killee lukkuurraa dhufaami? Lukkuurraa dhufa. Duuba yoo killee lukkuun hin jiraanne killeen isaa lukkuu dhalti. Killeen dhaltu? Killeen eegaa lukkuun dhaltee akka killeen tun lukkuu dhaltu killee taasisa malee akkasuma fakkaata akka yaada mataa kiyyaatti. Gaaffii sadaffaa kanatti wal quban qabdu wal duubaa laga dheetii mee afaan Amaaraatiin gisee naa jettu. Wal quban qabdu wal duubaa laga dheetii. Tanallee hin beeku. Tanallee hin beeku. Ati kaartii shallama deemtu isaa. Jechuun naa jijjiiraa gaaffii lallaaftutti naa jijjiiraa kaartii ni fedhaa. Yaali. Wal quban qabdu wal duubaa laga dheetii. Maqmaaqsa uummata Oromooti. Mee kana afaan Amaaraatti gisee hiitu maal jechuudha? Afaan Amaaraatiin hin jiru isaan kana amma himaaqani. Ayyee gaaffii sadaffaa kanatti wal quban qabdu wal duubaa laga dheetii. Amaariffaan gisee hiikamu maali? Mee Amaariffaan gisee jira. Jecha kana mee afaan Amaariffaati. Wal quban qabdu wal duubaa laga dheetii. Ahmadu ulfaata akkam? Gahana jalaa badee dhiisaa waa. Yaali. Xaffaa binya hawwana jalaa badee. Yaadu dandeenya. Ayyee gaaffii sadaffaatti dabra. Wal quban qabdu wal duubaa laga dheetii. Afaan Amaaraatti maal jedha? ስለ እርስ በራሳቸው እውቅና የላቸው ግን አብሮ ነው ወንዝ የሚሄዱት ተከታትሎ ነው ወንዝ የሚሄዱት። Wal quban qabdu wal duubaa laga dheetii. Afaan Amaaraatti jechuun maali? Mee jecha kana afaan Amaaraatti. አፋን አማራት የናኒካ ሂካሳን Afaan Amaaraatti naa himta. እርስ በራሳቸው አይተዋወቁም ተከታትሎ ነው ወንዝ የሚሄዱት። Yaali. ስለ እርስ በራሳቸው ምንም አያውቁም ግን አንድ ላይ ነው የሚሄዱት። እርስ በራሳቸው አይተዋወቁም ግን አንድ ላይ ነው የሚኖሩት ወይ አንድ ላይ ነው። እሺ ለገጃሙ afaan Amaaraatti maal? ወንዝ ወንዝ ይባላል። ኦኬ የአራተኛው ደጋፊ